Hobbee. Bahu kan na lakkisitti hima. Hobbee. Wallahi Biyyoo namaa dhiisu maal taate biyyoo maal keeti biyyoo namaa irraa achi deemu kan argate biyyoo. Of kabajisuu. Ati of kabaji. Wallahi nan hima wallahi ma. Ni kaatami. Ee, nan hima. Maal walummaa feete isa waan inni barbaachisan gaafa afaan kana si baate namni tokko akkanatti dhaabbatee jira kana laata akkana qala laata. Malaanu narratti jaalattee masaanu malaanu narratti baafattee masaanu malaanu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kabajamtoota keenya, akkami nagaa fayya qabdu? Maal qabattee dhuftee Yaasmiin, maal asoo deemtu warreen jettanii, akkuma dheengadda agartanitti dheengadda viidiyoo takka narraa maranii turanii waa gad lakkisanii waa gadi lakkifne. Allahu alam, garuu shabakaa manaa hin qabu. Shabakaa waan kana ta'e saniifuu dheengadda viidiyoo takka gad lakkisan moo gadi lakkifne, Allahu alam, garuu ana mallee tanallee viidiyoo waa gad lakkifamteef galanii shabakaa hin qabneef tanallee hin beeku. Ammaan tana wanti hin qabadhee dhufee akkuma dheengadda takkaa isinii gallakkisetti agartanii, yoo isinii gallakkisee agartanii jirtan jeetii yaada. Ammaan tana wanti inni jechuu deemu firana biiliini wal baruu deema. Maal jettee wal baruu deemtaran jettanii, wanti inni jee wal baruu deemuni dheengadda maal naan jee, eessumaan taaf taadeera kiyyaati naan jee. Eessumaan taaf taadeera kiyyaa san naaf hin galle, afaan Oromooti namaan galu. Maaliif eessumaan taaf adeeraan taaf eessumaan taaf jee? Namni adeeraa fi eessuma isaan namaa ta'a. Saniif ammaan tana isaan yaani miyyoon gaafachuu deema. Innilleen akkas sadii ta'ee gabbee ala gabbee miyyoon nu bira jirti akkuma agartanitti. Ammaan tana miyyoo yaameetiin gaafadhaa. Wanti nan gaafachuu deema maal walii taatanii jeetiin as yaamee gaafadhaa. An ammaan tana diiwaana keessaan jira, isin korfatannoom jirti, mana hirribaa jirtichi gamasi. Maal walii taatanii dhugaa san naa himii jeetiin amma miyyoo gaafadhaa. Yoo naa himte naa himte. Maaliif dheengaddaas akka dhugaa naa himuu deemtutti naaf inni wanti walii taanu akkuma isin jettetti itti ol seenee dubbii harkaa laaqe. Waa isaan walii ta'an baruu hin dandeenye. Maaliif jennaan akka isin siif hin himattetti inni itti ol seene. Ammaan tana niin gaafadha, miyyoo kophatte siyaameetiin gaafachuu deeme. Inni illee hin gabbee. Yoo inni itti dhufe naaf himti moo naaf hin himtu? Maali gaayanii gisee inni itti dhufe ni dhedheessiti waan kana, waan himuu deemtu san irraa deebiti. Ilaan gaarraan tanaa qorachumatti hin jira, garuu naa himuu diddee. Ammaan tana kaameraa dhokoyfadheetiin yaama, kaameraa kaayyadheetiin isii as yaammadha. Saniifuu hanga sagantaa kiyyaan nafa. Wantoota kabajamtoota kiyya, amma miyyoon dhufe jirti, yaameetiin jira. Hanga sagantaa kiyyaan nafaan turaan isin. Seen qottu. Mucaan eessa? Achumatti hin dhiisee dhufe, jawwaala kaayee. Maal si gaafadhe ittisa? Waan si gaafadha akkoo jettee amalee caccabsitee na yaamte. Las. Waan si gaafadha hin jennu markattaas. Laa jechuun namni gisee amalee cabsee waan si gaafadha jee amalee cabsee ani ni yaadda jechuun haa sin jee. Laalaa yaaddeen waa basixa takkaan si gaafachuu deema. Oo, basixa takkaan si gaafachuu deema. Tirtireeti. Wallahi mucaa achi kaayee wajjin osuma wanti ilaalu jiru dhufe. Turte haate ergas dhufte. Tiikafni sirraa fayyee? Waan irraa fayyantal jirutti nu kanaas na buute. Sirraa dhaabayee. Bar waan si gaafadha jeetin. Wanti nun si gaafachuu barbaade waan deeggarta siif hin himanaan jettee bakkaati naa himu kaati saniin na bilisa dhufe sana. Saniin sirraa baruu barbaadee. Maaliif jennaan isallee gaafadhe naa himu dide. Yaani inni maal siita, maal walii taatan naa himu? Yaani ati urjii ana Nabiil irraa shakkitamu maal yaani? كيف شكو؟ لا، ليش لك شكو؟ مال لا akka inni naan jettu hin beektu. Adeeraan taaf eessumaan taaf adeeraa fi eessumni walitti dhufuun qabu. Ani garuu ana waa'ee kanaa silaa jechuun na shakkuu baatte, ani nama na shakkuu waa'ee mun jaaladhu beektee, silaa isumarraa barte akka mataa kiyyatti. Laan shakkutti jiru, leesh akka firee isaa taate baruun qabaree, akkamitti akka firee walii taatan baruun Yoo qabaree. Fakkeenya firee isaa ta'uu baadde hoo? Firee isaa ta'uu baattus obboleeyyan rabbiiti wal qabanna. Eesh mushkilaa jira? Yaani ati maa shakkii maalii qabda? An shakkii wayituu hin qabu. Fira kiyyaa naan jee bar adeeraan, yaani fira eessumnaa fi adeerri wal dhufuu hin danda'u. Tanaan na ajaa'ibsiisu jira, yaani tanaan na rakkisu jira. Tana silaa gaafii abbuma dhimmaa gaafattee bareedaa ture. Yaani gaafii. Naa himuu dide, inni naa himuu dide. Ati yoo naa himte maali mushkilaa jira? Maali fira isaa baruu hin qabu. Fira isaa ta'uu baattus obboleeyyan rabbii eessa wal bartan, eessaa hojii dhuftanii baruu hin qabu. Eessaas fidee baruu hin qaba ree. Naa himuu dide inni. Eesh fiyoo naa himte, ati mushkilaa jira? An silaa siif hima, garuu immoo yaada si keessa jiru kanaan naan galin malee. Akkam yaada? Yaani maal shakkii qabdaati amma na Baruun barbaadeen shakkii na sin qabda jee. moo maal? Subhanallah. Yaani an ammoo Akkam waan kana faallisa? hayyama isaatiin ala si himuu hin danda'u ni beektaa? Akkam hayyama isaa? Isarraa hayyama qabda? Leensaati maal dadhoo isitu qoy, yoo naa himte maaltu maal ta'a? Maaltu maal ta'a? Yani si wali firaan fira isaa baruu hin qabu. Fira isaa ta'uu baattus obboleeyyan rabbiiti naa himi, wal qabanna. Eesh mushkilaa? Dhugaadha mushkilaan hin jirtu. Garuu waan takkaa jiran beekta ani waan kana silaa siifin hima. Garuu hayyama isaatiin ala siimuu hin danda'u ni beekta. Maaliif waan kana akkaanan si ibsu innillee hin fedhu waan ta'eef. Akkam jechuun? Inni hin feene miree waan kana akkaanan si himu. Laa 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 na dhageeffadhu Kanaaf ammoo ani hayyama isaatiin ala siin himu. Taa, Yoo inni himiif naan jee siif hin himu. Tamaam us us. Fiisa jidduu maaltu jira hayyama maal sirraa fudhatta? Hayyama maal isarraa Obboleettii isaa taate obboleettii isaati ahla wasaalan. Obboleettii isaati hayyama isarraa fudhachuu maaltu fidire duuba? Hayyaa naa himira leensaa dhugaa maal jechuun? Akkam hayyama maal isarraa fudhatta? Hayyamni maal akka isarraa fudhattu? Yaani qoy maal isarraa fudhatta? Hayirjii maal An dheengaddaa isin harka jira. Qoy na dhageeffadhu obboleettii diina na dhageeffadhu. Dheengadda lakkoo ijaa soyitanillee akkuma harkaa walitti haasoyitan harkee calirraa jeebas. Naa himuun barbaadanii ana dho'isu barbaadanii maal ichuwadi prank kennaan kalaas jeetiin dhiisi maal irra maal na dho'isu jirtu naa himirree maal maal. Ayi hayyama isarraa hin fudhadha hayyama isarraa fudhadha obboleessa kee yoo ta'e obboleessa kee isaa dhuga obboleessa kee hayyama irraa fudhachuu dandeessa. Eessaan adeera sii ta'e isuma sii ta'a obboleessa isaa guddoo obboleessa isaa kan ilmoo dhalelle. Laa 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 amma loluun hin barbaachisu bara kana. Laa loluun hin barbaachisu eewaa naa himin sin jee maal godhu. Ati jechuun shakkii maal qabda akka yaaddetti yookaan Amma fudhadhu yookaan isarraa gaafadhu Na dhageeffadhu. yookaan immoo guyyaa inni na hayyametti himii fi inni ennaan siif hin himaan. Wanti Saniin ala inni ammoo barbaadu. si himuun baruu hin danda'u. Tamaam na dhageeffadhu wanti inni baruu barbaade obboleettii isaa taanaan haala wasaala obboleettii isaa guutuun biyya irratti qubaan qaba. Ilma obboleessa isaa kan irra guddaa kan fuudhee ilma honganaa dhala isin dhageenye na dhageeffadhu. Aa'ilaa isaanii guutuudhaas ni beeka. Akkatti firoo walii taatan bichaan baruu barbaade. Akkasitti asii ni gala. Akkatti fira walii taatan. Yaani akki. Eessumaa fi adeerri isin jettan sun walitti. Laa eessumaa fi adeerraa miti bara. Naaf inni firaa mire akka itti fira walii taanu sani inni leensaa ittiin himinii naan jee Yaasminitti. Isarra dawwalee isaa ammoo haanaa himu inni. Inni asii himu maa mdiri wallahi beeyne gaa yoo si hime gaa. An garuu yoo nime Barnaa himuu dide isin maana dho'isitan maana dho'isitan fira taanan maali maana dho'isitan fira taanan maana dho'isitan. Maal? Mee koo gattaa mee kottu. Maal isa? Koo gattaa ajaa'iba qabdanii koo Sagaleen isin bara ala boo jirti. Ee bakka gattaa iyyoo kottu. Maali gaa? Bar gattaa isin jenna ni dhageessa gattaa irree. Sagaleen isin ala boo jirti ishee. Hayyee hayyama kanneef. Hayyama kanneef miyyoo naa himtu. Shoo hayyama. Fira walii taatan sana hayyama miyyoodha kan naa himtu. Haa jechuun yaani maal asii jirti? Maali? Hayyama isarraa fudhadhaa. Tasgabbaa kamala mana. Hayyama isarraa fudhadhaa jettee faami kaan. Maal asii jirti mijoon? Gattaa mee dura hudduun gattaa. Hayyi. Yalla hayyama kanneef. Himii fi jiin hayyama kanneef. Hayyama maali? Hayyama himiif jiin ka. Hayyama maali? Hayyama kamaal? Wal gaafadhaa mee silaa. Hayyama. Maali? Hayyama kanneef sin jee. Hayyama isarraa fudhate waa walii taanu siimaa naan jette hayyama kanneef hayyee. Keef? Hayyama maali? Reen sarara maal naan jette himeef ka. Hayyama isarraa fudhatu san farra dureerra. Tayyib atuu gaafachuu jirtaa misii fuulimne maa Laa, isuma gaafadhu kan Walii sawulchi. kan hayyama durame. Hayyama maal walii taatanii san walii kan taate naa himame jechuudha hayyee dhaabbadheetu isin caqasa. Si isin lamaan masaanuu taane maali gotti? Maali gaa masaanuu taane? Way. Masaanuu maaltu fidee Israa'el? Du'aati maaltu qotisee warra Ay maal taate? Maali fira kee baruun qabu? Tamaam. Fira kee baruun qabu? Tamaam. Yalla hayyee naa himaa. Laa waan biraa taasisuu waan ati wooma Na dhageeffadhu kaa obboleessa kiyya. An fira kee kaas keessa jiru isin dhageenye na dhageeffadhu. Ka biyya obboleessa kee ka dhalee ati adeera taatuuf san isin dhageenye na dhageeffadhu. Ni beekta? Naa himeeyyee. Waa'ee naasoo jiru mukkin siifuu galuutti hin jiruun saa. Maal si galuutti hin jiru? Shuf. Dadhabiitiin fira. Yaa ka jinni dadhabde dantaa katiif dhabde naaf dadhabda. Mijoo maal as? Fira naa himaadhaa fira olii taatan. Fira maali? Fira maali? Way maa faan Waa'ee na dhadhaayisu jirtanan. Ni beeksiftanii isin lachuutu ni beeksiftan. Waan na dhadhaayisu jirtan naa himaa. Ani hin dhaqqabu xiyyaa cinqii taanatan. Obboleessa kee ka fuudhee ilmoo guddoo tana dhale isin dhageenye. Obboleessa kee obboleessa kee isin jee? Adeeraan taa'aaf jette. Adeeraan taa'aaf jette. Akkasiin jeeni walii. Akkasiin jee? Adeeraan taa'aaf jette obboleessa kee. Adeeraan taa'aaf jette. Obboleessa kee kan. Teessuma kiyyaatti isin jee moo? Si jeen malee anaa jeeni duba. Teessuma kiyyaatti isin jee? Hayi. Ettoon teessuma kiyyaatti eessumaan taa'aaf adeeraan taa'aaf jette. Eessumaan taa'aaf isin jee? Adeeraan taa'aaf maaliin taa'aaf jette. Duuba san booda sirreessinee bar viidiyoo waraabuu turre yeroo sanii akkana akkanaa jees ibsee bara. Maal naaf ibsite? Hayyee piraank naan jettami? Viidiyoo ta'e Wanni shakke wayi viidiyoo waraabuu jirta. Maal viidiyoo maal? Maaltu viidiyoo fi amti natti baduu wanti. Summa duumaa nu dhoota. Naa hime eeyyee maal godhata? Maal inni siin? Eessaa fidde eeyyee miyyoo? Kee eessaa fiduu? Wayi eessaa fide namni qoy fakkeenyaaf ni dhaleetu dhaleetu fide. Si maal taate? Dhaltee miyyoo ta'e na fidde. Si maal taate? Miyyoo ta'e dhaltee na fidde. Haa. Baratti. Miyyoo eessaa fidde hin jirre ta'e eenyuti? Kee miyyoo ta'e fide. Ta'e eenyuti ree duwwaa? Yaa urjiin irraa tasgabbaa'ee akhi an sababa kiyya waliin. Tamam naayimaa. Dhufne yaa obboleettii tiyyaan. Kalaas himame inni hayyamaa jiru. Wanni hayyamee an siifin himamu. Yalla hayyama kamiif kaati maal? Hayyama maalii isa? Hayyama isin siraa fudhachuu feetu san gaa. Ati hayyama maalii isa kana? Kan isin siraa fudhachuu feetu san kan. Haa? Akkanaaf firummaa anaaf ati qabnu himiif kaati maal afaan sirra jiraan obboleessa kiyya himiif. Sarara balaan na buute. Obboleessa kiyya obboleessa kiyya. Sababa maali maal asii yerri maal ta'e isa? Wayi obaalummaa kanaa dhiisa gamaa quuftan ammoo. Maal feete isa? Maal isa baalummaa kana godhe? Miyyoo maal Sin baala baalummaa kana maali ta'u? Hin dhahin kaa. Ati baalummaa kana maali? Maali baalummaa? Maal isin gaafatan? Shaanantum hin jirtu seete. Maal na gaafatan? Sa ijoollee anuma yaadi shaanantum taasise nama ijoollee dhaus. Khalas nama guddaa taanaan nutti lallabii kana guyyaa taanaan achi darbee si gaale. Yaa kiyya cinqitan hin fadhu argaan cinqitan. Cinqii maali? Tamaali? Siif miyyoo maal walii taatan? Guyyaa ta'u. Naaf himtamoo naaf hin himtu. Leensaa. Ammaa warra biyyaa dawwalee gaafadha kalaas naa himeeyye. Suuraa isitti ergeetiin gaafadha. Akka ati walitti raa. Waan si himu. Takka miyyoodha hayyama kanni takka naa himee siin jee baadhati maa naa himuu didda. Hayyamni kun kamaali? Na dhageeffadha iyyee. Shabaqa qiyyi murtee takka jee kam miyyoo warra suuraatti ergee warra gandan gaafan. Hayyee. Taakka naan jii waan ati dalaydee kan akkasuma jirtu nagar. Fiidiyoo akka ati dheengadde narraa martan piraanki maal reettan akka ati galaqiftee nagar. Na dhageeffadhu. Shabaqaan kiyyichi dura ni jira. Sababni murteef maal? Hin murre shabaqaan kee. Hin dalagu telefoonni kiyya. Akka ala gabbaaseetiin telefoona kiyya. Telefoonni kiyya hin dalagu naan jaa. Akkasitti maal ayyee. Itti mormatti fadhaa naan jaa. Mallaqa guddaa na gaafatan. Sumaa kan ribee bara. Akkam godhe? Maal ijoolleedha? Sirna sossobuu feeta. Tamam. An takkatti bichaa naa himi. Takkatti isin firatti walii taatan bichaa naa himi kalas. Amma naan himtan jechuudha. Sa maal jechuudha? Naan himtan jechuudha. Maali qoy wanni siin musan? Maali wanni siin musan fakkeenyaaf? Maal faamuma dadhabdee hoo? Egaa maal jechuu qabeetti sira? Faamuma dadhabdee hoo maan si gaafachuu jirta taa'u? Maal wanni sossobu sun? Amma halkeeti. Amma halkeeti naa himi kaa. Ummayyaati. Maalkeetiin jeenti yaa. Ummayyaati. Eewa ummayyaati maalkeeti. Ummayyaati. Ummayyaati si birattis. Jaartii biyya hayyee achi. Hayyee tama maal? Hayyee tama. Maal harkata kun? Maashaallah. Shuf dhage mataan ogusi laga godhu mataan ogusi. Hayyee naayimi naayimi deemu hayyee naayimi. Wanti barbaadu siif miyyoo akka ati fira taatan hin barbaadu. Jootam. Ishii leenca. Deengatti siin himne? Naan himne. Teessuma yaadu siin himne? Maashaallah teessuma kan. Viidiyoo waraabatti si gidduu. Dhageenye iyyee dhageenye. Keef hin dhageenye? Dhageenye teessuma kan jita biyya deemtes. Haa. Akkamitti dhageenye? Akkas. Si dirqama dhaga'uu qabda? Dirqama akkamitti dhaga'uu qabda? Maali akkuma nama aayilaa kan beekne nu godheera ani hin beeku. Hin beeku. Hin beeku saa. طيب شوف dhaga'e wanta kan si gaafadha. Na gaafadhu maal gaafachuu feete? Ati maal barbaadda? Wanti barbaadu moo firra isinii walii taatan bichaa maarra deddeebi'aa kan beektan mataan na uwwisin kaan. Ajaa'iba ajaa'iba ajaa'iba. لا حول ولا قوة إلا بالله. أجايب ستاتي. ستاتي. هاي. Ajaa'iba natti taate. Wannummaan akka wit wit. Coo nama keessummaa sirratti fidan kabaju bara. Eega fidde hangam takka biyyoon tun? Hangam takka eega fidde? Hayyee hangam takka? Shuf aniif kabaja ergee godhu. Bar dhugaa isin irraa baruu dadhabee. Bara of kabaja taa'e. Dhugaa isin irraa baruu dide achi deemee narraa. Harka rumaatti laatee deemee wanta dura taa'e. Yaa akhi na Gaddee harka taa'e. Shuf gattaa'e. Harka laatee gattaa'e. Laala akka deetiin jaara silaala. Achi deemu gidaa. Laala wachaaraan. Dhagee itti godhu dhagee natti kolfi gattaa'e. Isheen murte immoo. Maashaallah. Baalagummaa. Laa baalagummaan dhukkuba gaafa kennu jembiyyee nama baalagummaa. Fira kee baruu qabu lakki. Fira kee haadha baruu qabu lakki. Fira firee bira baala maaliif fira bira. Isin murte. Kootu eegee naa himi. Maal olisi Deem gabbee amma kootu gabbee. Maal olisi Gabbee fira lama lama gabbee gabbee anaa himi Jesba. Maal olisi itti qoratu. Qorana ta'e qoratu maal? Tasgabbaa'ee gattaa'e. Isin maal taate? Hayi. Namarratti akkana godhatti kophaatti akkana godhatti witti witti. Akkaan fedhan godhadha hurriyyaan qaba. Shufa dhagge bira laala. Hurriyyaan Akka tirkeetti isaa gatte nagee. Wayii wal kanarraa yaaftaa Of maashaallah. kabajuuf kabaje. Tamam. An siimeetiin jira. Okay? Si gala. Si gala yeetii yaa. Firaa miti eeyyee. Baal shuu dhagge bira. Firaa miti. Biyyoon abbalummaa rabbiitiin hin fideen jettu. Akkasumas hin jabala. Hayyee tamam akkasii. Maal olli dhufu? Maal ani mirra hangam dura? Barsi hime. Maal ani mir? Ati wanti itti shakkitan. Adeeraan tahaaf jinniin tahaaf maarreen tahaaf. Qayi wanti itti Wanti shakkitan. isinii walii taatan naa galee jira hoyyee. Naa galee jira. Maali? Naa galee jira ta'e Maal walii gaan? Khalaas. Maal walii gaan? Naa galee jira. Hogguu isin harkaan haasoytaniin beekanu. Kee harkaan haasoo? Harka maaliin haasoo jira? Hogguu isin harkaan haasoytaniin beekan jira. Maal harkaan haasoo? Maal harkaan Isin haasoo? harkaan haasoytaniin beekan ga'an. Horii na sayide moggoowwan na sayide nama baraniin tun akka kanittiin aqli qabaranis. Haa, horii si fakkaate? Horii si Abbaa cinqii fakkaate? dira kanaan tolu wallaahi billahi cinqii dira rabshaa dira kanaan tolu waan takka afaan irraa walitti biitaa. Ati maa dhugaa hin guututte? Dhugaan maali garuu waan irra baatu? Dhugaan akka feete taatee si duwwaa ni baati yaa. Baadee jirte iyyee si duwwaa akkasitti maal? Yaa, dhaggeeffadhu, dhugaan mee eenyu baase? Baadee. Eenyu baase? Dhageetiin jira kan. Maal dhugaan san? Dhugaan oota maal? Baadee jirte. Dhugaan qorata. Hin beekan. Bartee maal qorata? Hin beekan. Halas bartee maal Akkan qorata? siraa baruuf gaa abbaa manaa abbaa ilmoo jeetiin akkan siraa baruuf si gaafadhe. Abbaa manaa abbaa ilmoo xiit barnaamaja. Annaan galee onnummaa na taasisuu jirtu wanni ta'e maali boona makee namni xiqqishoo namallee hin kabaju. Xiqqishoo kabajaa namaaf hin godhu namni. Naalan horiidha. Kee horiidha. Horiidha. Horiidha kaay osoo nama taate nama beekte kabaja. Waan horii taateef horii malee nama kabajuu hin beekne. Maashaallah. Tamam. Ata horiin horummaa keetii nama akkanuma mana fidee cal. Doomummaa keetii. مشكلة مش مشكلة. Tu waan horiidha dhalaadhaan. Yaman jiraar boramni yamanitti abbaan fayyadu daqiiqa nyaatee jiraata. Yani haa nama mana fiddee minaamin waan hin taane darsa keessa darsa walitti laakiin ammas of kabaji. Siime? Maal jechuun daqiiqa nyaatan naan galle afaan Oromooti? Ee, afaan Oromooti. Hayi. Of kabaji. Adda na faamsiseeyye. Awoo anu wallahi ajaa'iba. Daqiiqa akkam jechuun daqiiqa Daqiiqaa mee dhaabbata daqiiqaan dhaabbatin hayatii nabiin maaliif hin himne duba micootti waan jiru. Himmi kaya kan waan Miciyootti himi haa khalaas. Itti himee siin jee micoo nama mataa na uwwisanii waa dhugaadha. Ayyoon himee nama naafati wal lolurra jeetiin callisee mi itti himi. Himeyye. Itti himi naaf. Wallahi ajaa'iba. Ammoo amma somaan itti himi. Maal itti hima? Waan inni sii ta'u itti himi obboleessa kiyyaan garuu dhalaadhaa afaanii baafadhee dhalaa akkati jettee jechuudha. Itti himuun natti ulfaata. Fakkeenyaaf. Ee, wanti isin himuun ulfaattu tana maal Aywa. ulfaatu? Eh? Aywa. Waan isin himuun ulfaattu tanatti himeet. Itti himi. Waan isitti isin gisee natti himtu natti ulfaattu. Tayyib waan inni dhoosu jirtu ati beektaa jiraate itti himi haa. Simaddi hin jira itti himi haa. Yallaa kee gabbee. Maal dhiironni irraa dhoosu Naaf jiru hin inni jeer miyyoo naaf itti hin himi haa. jeer. Si sodaatte. Kennu sodaate. Si sodaatte yaa sulaa naaf himti. Sodaatee qabdi. Shuf dhaggeeffadha. Shuf Ati maaliif hin himne? Shuf dhaggeeffadha. Dubbii tana suma dhaabsitan. Dubbiin tun akkana lafaa ol kaa'an jennaan wal dhibbi isin. Asii miti Itoophiyaa dhaquu ta'e daqiiqaa ammaa keessatti Itoophiyaa dhaquu ta'e dhalaa ta'uu. Siima dhaggeeffadhu. Dubbii ta'e gaafa si gabbaadhi. Yaa wayila kan wanti gamaa. Dhaggeeffadhu atilleen. أنت كمان ليش؟ هكذا. ليش؟ dhaggeeffadhu of هكذا. kabaji. Ati of kabaji ati of هكذا، ما kabaji. فيش. Ati of kabaji ati of kabaji. والله Of kabaji. Illee maal itti himi? Maaliif kabaja kabajaan kamaa? Of kabaji. Ati of kabaji. Of kabajuu baannaan ammoo isin lachuutu. Isin lachuutu akkatiin taa'ee ol fuudhee agarsiifanni salaa. Bakkan taa'u tana of kabaji of kabaja. Yaa seete. Siin agarsiisas. Bakkan taa'u tana akkatti akka tokkoon si fuudhu beektas. Ajaa'iba. Tamam. Taarif. Maashaallah. Dhaggeeffanni beektisa. Ol deebiisuu dhaggeeffadhu sitti. Sideen darraa nan tuttuqin akka kaydin nan tuttuqin. Maalummaa kana of hojii koo. Tamam, afaan kanaa wal si qabsanii. Mush Yamaniin jeer Itoophiyaa dhaquu ta'e Itoophiyaa na laalta. Gaafa sanii tamam. Tamam. Gaafa sanii okay. Wanti dhuftaa dhuftu. Gaafa sanii. Haa taatu wanti. Anaafeeti gaafa sanii tamam. Nani ma والله ما له انتم سلبا. Ati tokko خلاص beekti. himmi kana. والله nani ma والله ما Inni kadhatami. Maal walummaa feete isa waan itti barbaachisan gaafa afaan kana si baate namni tokko akkanatti dhaabbatee jira kana laa akkana qala laa. Tamam, isin galeemi saniifuu tamam. Bani shuuf lubbuu teetana irraa qa'uu fi afaan kana keessa waan takka si baatee waan hin taane afaan ilaaqu karra si jalaa waliif laalla. Tamam. Waliif laalta ayyee gamee yoon nimne ni agartaa haay. Maatuun lolaawu. Ati. Hin faantu khalaas ati hogga inni akkana godhu isin qalaa maalii gisee siin jiru hin faantu faami kaa khalaas irraa. Maal jeetin siima ati. Afaan hin jee siin qabu khalaas. Faamuun barbaadu. Faamuun barbaadu. Khalaas natti hin baqaa bira kuwaasarraa bari kaa akka inni godhatu hin godhtu. Akkam godhachuu. Shuuf kottule kophee kophee. Bahu ganna lakkisitti hima. Kophee. Wallahi Miyyoo namaa dhiisi maal taate miyyoo maal keeti miyyoo namaa irraa achi deeman kan maal keeti Of miyyoo. kabaji shuuf dhaggeeffadhu. Maal keeti miyyoo irraa achi deeman Of kabaji miccoo namaan hin baasa. Shuuf of kabaji kottu bee. Laala viidiyoo Kottu bee gabbee. Viidiyoo maru jira. Na dhageeffadhu. Viidiyoo maali? Viidiyoo maru jira. Kee viidiyoo maali? Viidiyoo maru jira iyyee. Viidiyoo maali irraa jira? Viidiyoo maru jira. Akkam jechuun miyyoo maal taataa fi gabbaasuu deemta? Maal taataaf akkam godhu? Viidiyoo irraa deemta mire saniif kaameraa irraa cufi waan hin godhu na biraati. Ati gabbee kottu. Cufi kaameraa. Cufi haa kaameraas kan jette. Shukran. Tamam ayyee. Wallaallayyee.